an dur Suud Arabiyaa yoo jedhan wama fooqii gubbaa taa'an sihaa waan fooqirraa gadi bu'an hin se'u. Garuu Suud Arabiyaan an biyya dhagahee fi tan asit argee waladda. Giza dhufi an Suudii dhage moo bakka biraa dhageeyyuu walii wallaale. Biyyi teenna yoo kana jirtu. Mee lafa tana laala saharaa akkasii jirtu dhugaa rabbi. Mee lafa tana laala. Lafa tana deemtee ilma namaatiin baatu guyyaa tokko muluu deema. Viidiyoon kun baay'ee na kufalchiisee si jammar jechuudha. Maaliif jennaani edaa ana bichaan se'e. Wanta kana ana bichaan se'e. Uummata hundatti edaa gaafii ta'e wanti kun. Ani biyya Arabaa yoo jedhan, Saa'udii yoo jedhan, Dubaay yoo jedhan, Kwaatar yoo jedhan, Kuwait yoo jedhan biyya addaa hawwitan se'e jechuudha. Duraan gizeen biyya jirusan gizeen barumsa baradhusan biyya addaa hawwitan jedha se'a jechuudha. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabaja bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa qabu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa viidiyoo asitti argitan kana jechuudha. Viidiyoon kun baay'ee nama ajaa'iba. Sababbiin isaa garuu hundi baay'een keessanii ka biyya Arabaa yoo jedhani waan addaa keessattuu amma warroonni argiin kuni biyyi Arabaa akkana waan akkanaati biyyumatti taa'aati hojjedha waan hiree keessanii yoo jedhaniini waan isaan somnu waan isaan irratti taphannutti fakkaata jechuudha. Baay'ee isaanii jechuudha namoota hedduu biyyatti gadi gorsaan ture. Biyya ormaa hin ba'inaa jedhee gorsa bichaamti yoo dandeessan wanta hojjechuu dandeessan tokko wanta humni keechan danda'u kana nan hojjedhanaan jedha. Yoo danda'an anumti kanas jiru kuni maallaqaan sin gargaare waan sin hojjettasa waan dalagaa kana ittan beeka kuni fiildii dalagaa kiyyaati jettanii yaaddani siniif hin bana. Yeroo hojjettanii tootti milkooftan immoo maallaqa koonaa deebistu jedhee namoota hedduun gorsaa ture jechuudha biyya. Garuu maallaan jedhu achi teechetu nu asitti gadi nu gorsitu warroota jedhantu jira. Inni asumarraan biyya Arabaa jechuun biyya dhagaa daaraa kan waan akkan argine jechuudha. Sababbiin isaa ani jara kiyya kan wajjin iddoo garaagaraa nan tasaafara yeroo isaan deema wajjin nan deema jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf naannoon ani jiru kuni wanni takka hin jiru amma naannoon amma as jiru naannoon ani taa'u kun baadiyyaadha. Yoo nasii gadi ba'e wanni takka hin jiru jechuudha. Mannu reefu asitti ijaaramaadha. Baadiyyaan keenya bar yoo gadi baanu magariisa, marga, akkasumas immoo horii jira, loowwantu jira, caakka jira, wanta garaagaraatu jira jechuudha. Biyya Arabaa wanta akkasiis hin jiru. Biyya Arabaa maalidha? Maaltu na rakkise ammaani mana kanatti yoo isin hin jedhe mixiin gizee bonaa bakka shiyyaatu hin beeku jechuudha. Manuma kun saraamiikiidhaan bareede kana ani bakka shiyyaa'uutu hin beeku jechuudha. Mixiin gurraattiin tun xiluma ol jetti jechuudha. Ani bakka shiyyaatu hin beeku tun siqaayii na guuteerti mana Arabaa keessatti yoo seera beektan jechuudha. Biyya Arabaanii mana keessa mixiin hin yaate jedhee yaadne mixiin biyya Itoophiyaa bichaa jirti jedhe kana bichaa miti lootu warroonni lootu sirrakkiste meerka baasa lootuun mana kiyyaa guddattee sirrii bifa jijjiirrattee babbareedde jechuudha. Dhugaa isinitti waan biraa fakkaate dhugaa amma lootu ana bira jirtu kana bakka isaan dhufan hin beeku urufaa dhufu waan baadiyyaa ta'e wanni irraa xidhuma dhagaa kanarra gadi lo'anii gadi dhufanii kushiinaa faaseenu jechuudha. Dhugaa yeroo baay'ee kushiinaa hundi deemu yeroo baay'ee na rifachiisu ana bichaamti ijoolleeffaa gaafa rifatanii bu'aantu jira jechuudha. Lootuun ani gizi laalee jedhu lootu maanatti fakkaatu takka akkanatti gurra baaftee jettee dhaabbattee jira kushiinaa keessa kan ijoolleen tokko irratti maalii argina jedhan kana isa natti fakkaattiyyuu na sodaachisuu jammaree jechuudha. Inni biraa immoo maaltu na rakkise yoo jettanii hantuunni jira. Dhugaa dubbachuudhaaf hantuunni biyya kanaatti hantuuta badaa kan nama sodaachisu tokko jira jechuudha. Kana kunniin baay'ee na rakkise amma jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf urufaa dhufa wanti urufaa dhufee manatti galu kun immoo baay'ee tokko badaadha nama raammolee addaa. Kuni ani biyya Arabaa hin jiran seenee duraan jechuudha. Amma garuu kushiinaa keessatti makaraa kaan keessatti makaraa dhugaa dubbachuudha biyya Arabaa kanaadha. Kana bichaamti jara kiyya wajjin gizeen tasaafaru san dhagaa fi biyyeen yoo makiina irraa gadi buunee iddoo tokkotti biyyeen asii gadi nama fudhata jechuudha. Asii gadi barahaan isaa gammoojjummaan isaa haalli isaa jechuudha.
iddoo garagaraan deeman iddoo ani jiru kun gammoojjiidha laata yaade garuu iddoon hundi iddoo Saa'udii keessaa iddoo kamiin jaaladhe qilleensi ishii akka qilleensa Itoophiyaa Alxaayif jechuudha. Alxaayifis Makkaatti dhiyaata jara kiyya wajjin deemeen jira. Naannoo suni akka qilleensi naannoo sanii bona deemne gizee bonaati ni oo'a ture oo'a sanii jecha deemne achitti immoo qilleensi isaa bona saniinu qilleensa akka Itoophiyaati jechuudha. Qilleensi isaa bareedaa bishaan yaa'atu jira. Iddoo bishaan yaa'aa saniin biratti immoo allaattiiwwan garagaraatitu jira. Kana argee jira. Isarraa kan hafe immoo wantoota adda addaa jechuudha. Wantoonni bareedummaaf laallamu ni jira jechuudha. Iddoo Alxaayif sanii jechuudha. Kana argeen jira. Achi dhaquu kiyyatti kanneen argeen jira jechuudha. Kanarraa kan hafe midhaaniif facaafatan hin qotatan waa takka hin godhatan biyya kana ammaan biyya keenya yoo ta'e boqqoolloo jennaan qamadii jennaan baaqelaa jennaan shumburaa jennaan atara jennaan biyya magariisa laliste biyya aannan laliste biyya bunaaf midhaanii Itoophiyaa maaltu ga'a tasallee biyyoonni kamiyyuu biyyoota bishaan yaa'aa qabdu iddoo daawwannaa qabdu wantoota garagaraati jechuudha. Yeroo ammaa kanarratti immoo biyyi keenya sadarkaa guddinaarra jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf jijjiirama gurguddaa naannoo baadiyyaa lafa karaa deeman naannoo baadiyyaa aspaaltiin duraan hin galle har'a aspaaltiin galee ibsaan baadiyyaa galee bishaan baadiyyaa galee naannoo garagaraatitti jechuudha. Baay'ee bareedee jira jechuudha. Immoo yoo rabbiin jedhe immoo bara wayii kanarra ni guddatti biyyi keenya. Biyyi keenya jaalala qofa dhabde jechuudha. Jaalala odoo qabaatte tokkummaa odoo qabaatte wanti akka biyya keenya Itoophiyaa hin jiru jechuudha. Walumaa galatti akka Oromiyaa hin jiru. Biyyoonni Arabaa minzaara sharafni ishii yoo Itoophiyaa deemte nuufaa baay'attu malee maallaqni isaan nu kennanis maallaqa xiqqishoodha. Maallaqa xiqqishoo kanaa jecha keessattuu warri dhiiraa gaara keessatti gaala eegu jechuudha. Garaana nyaatu jara kiyya wajjin yoo deemu bona kana keessatti warroonni Sumaalee kunis keenyas hin dhabaman kaa. Ani hin beeku malee inna yoo gaala isaan eegan laale makiinaa keessa yoo laalu nyaata kun gizee karaatti deemnu yoo beelofnoota saafarru bitaniitu makiinuma keessatti nyaanne kan nurraa hafe kan ofitti yaamanii kennu. Ayyaa biyya ormaamu ayyaa biyya ormaa fudhatu kaa garaa tana waan taate wanta isaanitti kennan nama raru waan makii jara yoo deeme akkasitti yoo kennan baay'ee nama raru jechuudha warri dhiiraa gizee isaan mana keessatti nyaanni irraa hafe amaliidhaaf geechina sarraatinya dhiiratiif geechina irraa fi harka isaaniitiin borcasan gizee guuranii deema inuma nyaatu kaa warri dhiiraa kun ani garuu beezawwan biyya Arabaatitti miidhama shamarran sun taane warra dhiiratti jechuudha nyaata gahaan argatanii wanti iddoo irriba gahaan argatanii kan oolan muka keessa kan oolan gaala eeguudhaan hoolaa eeguudhaan gaara keessa amma jarrani bira jiru hoolota re'oota gara olii galatti gara 1,000 olii qabu jechuudha. Kana sarraatinyaa dhiiratu wajjin rakkata jechuudha. Kan ilmu isaanii baay'ee ulfaata dhugaa biyya ormaa jechuun amma ilmee baluu biyya Saa'udii deemee jira. Intallee baluu Saa'udii deemtee jirti mana warri biyyaa maal akka hojjechaa jirru maal akka dabarsaa jirru maaltu beekaa jechuudha. Kanaaf obboloota koo qalbii keenyaa jijjiirrannu eenyummaa keenyaa ilaalu warroonni jireenya biyya ormaa argine asii gallee yaa jabaannee wanta sitti dabarsine kana jabaannee gadi jennee hoo hojjenne hojii dhumaani jechuudha ilmi namaa kan jijjiiran biyya Arabaatitti hojjennee timti kan maallaqni miyaasitti odootti fayyadamatte biyya kanatti maallaqni si argannu kun faayidaadhaaf xiqqishuudha. Sababii famma qarshii 1,000 akka mindaan keenya uffata na barbaachisu uffata garaa kiyyaan bitadhatte osoo suuqii deemte uffata gamuun bittu jechuudha. Uffata 5 jaarran bittu jechuudha. Uffannis guddiidha biyya kanatti waan ta'eef. Niif galee kanaaf ofitti amantummaadhaan biyya keenya asii gallee biyya keenyattis amantummaadhaan hojjechuu qabna. Akkuma asitti giddaa jedhan dirqama hojii namaa hojjennu malee akka hin jiraanne Itoophiyaattis hojjennu malee akka hin jiraanne beennee hojjechuu qabna jechuudha. Hojii dhumaan jijjiirama ilmi namaa waan ta'eef. Aganuma irraa dubbachuun nuuf viidiyoo kana waan manatti toleef jechuudha obboleessi keenya. Innaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jecha hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu immoo turtii gaarii isiniif haa ta'u mana kana laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jennaa.